Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a Nabiilaa akkuma agartan kun as jirti. Rifeensa isii tolchinaa fi waliin tolchinaa fi warri firiis godhachuu feetanillee asumaanuu, maaliif ka biraa bante, asumaanuu akka an isii firiis godhu kanatti godhachuu hin dandeettu jechuudha. Hanga xumuraa daawwadha. Isin garsiisa, amma kun eegalee jira. Garummoo jiidhaadha. Like jiidhaa yoo ta'e hin dhukkubu, daa'ima waan taateef amma shower baateef jechuudha. Malee gogaadhaanis fayyadamuu hin dandeettu jechuudha, firiis godhachuu yoo feetan. Amma akkamii akka isaan godhu isin agarsiisa. Na faana tura. You're stiff. Eight. Hayyee, amma hin eegallaa fi kun akkuma agartan bilbil malee naan sarmitu. Bilbiluma itti banee waan gochuu qabu godha malee bilbil malee yeroon tolchaaf jedhe na jalan teettu, daa'ima waan taateef. Ani irsaas yookiin immoo qalamaan qofa qooduu beekaa, waan biraatiin qooduu hin beeku. Filaa uumamumaan. Don't play now. Akkanatti irsaasiin qoodna. Garummoo rifeensa ijoollee guyyaa takka lama akkas jidduu oolaa miicanii fi yeroo tolchan, maashaallaa, ajaa'ibatti margaa fi karraa fi uumamuma. Anamma isii takka jidduu oolaa So much fun. yoo barbaade guyyaa naaf mijan yeroo guyyaa 2 jidduu oolaa. Akkasi sirreessaa. Kan ittiin qabsiisu immoo kunoo isii tana fayyadama. Duraan pilaastikii takka fayyadama, laastikima normaalii laastikima. Amma immoo laastikii illee miti, like akka maaliiti, laastikima ta'e garuu xiqqoo akka carqiiti kun. Bismillah. Qoodaa akka fedhe qooduu inumaa naaf hin mijatu. Ana amma isiin bilbila laaltii malee garaan ajaje sanitti yoo ajajamte na jalaa deemtii jechuudha. Na jala so kanaafuu qoodaa haguma tokko yoo bareechisuun ni yaala malee dhibbaan dhibba gara isiin deemte san deemee hunda isaa tolchuu, bilbila waliin akkasii isii faanaa deemuu nama rakkisa. Rifeensi isii immoo more ani miicee jiidhaa isaa yoo tolchuuf, maashaallah, wallaahi I like isan, natti tola. Nalleen dhibu hin fokkatullee jalaa, maashaallah, hin bareedaa firuusa. Bas gogaallee yoo ta'e xiqqoo bishaan itti gootanii yeroo miicinis jechuudha. Hayyee, daawwattoota kiyyaa, kun akkuma agartan qoodee amma qabsiisaa jira jechuudha. Like waan feetanii qabsiisuu feetanii mormoo kanarra mataan eeguu dheeraa ta'e baay'ee bareeda. Maashaallah, siisteema kanaan isin harka keessan irra oil yookiin immoo wanta akka baaziliinaa waan xiqqoo tokko godhattaniitiniin, akkasuma immoo bishaan fayyadamtanii yeroo qubuma keessaniin akkaan amma godhu kana baay'ee isin mul'ata natti fakkaata. Akka isin mul'atuuf baay'ee yaalee jira. Qubuma keessaniin akka waan zoorsistanii yookiin akka waan martanii gootanii, so sana booda eega akkas gootanii booda inni ufumaan maramaa deemaa jechuudha. More immoo yegguu shower seentanii yeroo inni jiidhaa ta'e osoo sisteema san fayyadamtanii baay'ee bareeda, hin caccabullee yeroo akkana gootanii. Maaliif rifeensa isii yeroo hedduu yoo agartanii jiraattaniif ani akkas fayyadama. More daa'imman immoo yoo ta'an hedduu hedduu irraa bareeda. Ani ofii kootii waan jaaladhuuf share isinii godhi. Tanaan dura immoo isinii garsiisa jedheen ture, naaf hin mijanne. Hadha naaf mijatee jennaaniin isinii garsiisuuf eegalee jechuudha. Kun waan amma suuta jedhee akkuma agartan qubaan maree jira jechuudha. Mucayyoon dura waan shower seenteef jiidhaa waan tureef homaa nan dararree, sanirraan immoo oil xiqqoo fayyadamee, baay'eelleen fayyadamtanii oil yoo jedhu xiqquma ishii fayyadamtu. So kana booda kun akkanuma xaqlalla gootanii martanii achi booda immoo xumura isaa akkuma agartan akka ajaa'ibaa bareedaa. Hin jaalatan jedhee abdiin qaba. Yaada keessan naaf barreessaa, more maatii ijoolleedhaaf jechuudha. Akkasuma warroonni kuuwwanii fayyadamuu dandeessanii. Kanaaf waan dogongoree yoo jiraate immoo of kolchaa isiniin jedha. Viidiyoo kan koo immoo hanga xumuraa daawwachuudhaan yaada keessan itti barreessaa. Ani hedduun jaaladha style kana. Namoonni tokko tokko. Qalamamoo maaliin akkana goote kanaan jedhanis ni jiru keessaanii. So qalamaa miti, harkuma kootiin akkana godhe jechuu barbaadeeti. Kanaaf ijoolleen akkana babbareechisanii jedhan, maashaallaa, namatti tola. Saniif jecha siisteema kanaan easy waan ta'e mana keenyatti fayyadamuu ni dandeessu isiniin jira, daawwattoota kiyya. Hayyee, daawwattoota kiyyaa, kun as bira akkuma agartan furdisee qabsiisee jira. Akka ka furduraa lamaan qaqal'aan goone moor yogguu furdistanii bakka sadi afur akkas gootan, akka afur ka isii xiqqoo jalaa akka hin caccabneef akka system san fayyadamee moor daa'ima waan taateefi. Kanaaf immoo yeroo rifeensa guddaa ta'ee bakka afur akkas gootanii, yeroo akkana furdistanii xaqlal gootan yookiin frizz an jedhisan gootan more bareedaa ta'a. Kanaafuu sanii furdise isiniin jechuu barbaadeeti. More irraa furdistanii yoo qabsiistan hedduu isinii bareeda. Kunoo, maashaallah, tabaarakallah, daawwattoota kiyyaa, akkanatti kunoo akkanatti frizz gochuun dandeettanii jechuu agartanii miti? Kunoo amma keessi kana, maashaallah, akka ajaa'ibaa frizz ta'ee jira jechuudha iddoo hundaanuu, maashaallah. Isiin bilbila laalaarti. Saniifuu garagaluun kun akka ajaa'ibaa ta'eera fi maashaallah. Kanatti frizz gootanii ijoollee teessan bareechisuu hin dandeessu jechuudha. Mamma, mees garagala. Agartanii? Mee maami, Nabilaay. Mees mamma. Kanoo, maashaallah, ajaa'iba bareechisee jira. Isiin dhalateetti agarsiisuu hin dandeenye. Akkanatti frizz gochuu hin dandeettanii. Kana fakkaata viidiyoon kiyya isin qabadhe. Like godha. Sirrii isin agarsiise, dogongoree isinaaf himaa isiniin jedha. Kunoo, maashaallah, akkanatti ijoollee teessaniif tolchuu ni dandeettu karama easyn osoo waan takka hin baasnee jechuu barbaadeeti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.